Osoo garaa dubarraa miiseessi jedha. Hayyee, hordoftoota kiyya, arraan tana qophii ajaa'ibaa qabadhee dhufeetiin jira. Iddoo tana YouTube irraas badeetiin ture. Dhiifama wajjin amma immoo kana booda irra deebi'uu keenya YouTube irrattis achumaan isin subscribe, like, share godhuu dagatinaan isin jaa. Amma qophii teenya jammaruu keenya arraan tanarraa kaafnee ganaa itti fufnaa YouTube dalagusi. Arraan tana qophii viidiyoo reaction ajaa'iba, muuziqaa ajaa'iba, muuziqaa bareeda tokko qabadhee dhufeetiin jira. Isallee isinis mee na wajjin dhageeffatanii muuziqaan kun akkamii, maalii kan jiru na wajjin dhageeffatanii viidiyoo kan inni biraa qopheessu dhumarra kan isinitti himu ta'a. Mee na wajjin taphattaa, muuziqaa ajaa'iba bareedaadha. Caaltuu bareeda ilmoo namaa yaada nagaatiitiif fagaatu maaluma. Osoo wal jaalannu wal dhabne qaamaa fageenya nu ta'e wal harka yoomuma. Eegamta caaltuu bareeda ilmoo namaa yaada nagaatiitiif fagaatu maaluma. Osoo wal jaalannu wal dhabne qaamaa fageenya nu ta'e wal harka yoomuma. Guyyaa gargar baanee san guyyaa. Bakka kanatti guyyaa gargar baane isa guyyaa kamalee jee ijoollee lama wajjin dhaabbatu tana gara. Bodyguardota ajaa'ibaa nama gaardii guyyaa gargar baane guyyaa kamalee guyyaa sana nama gaardii isaanii eeguu jiru fakkaatanii. Yaada keetiin booyaa kunoo arale ani si gaggeessu dhaqee dirree boolee ajaa'ibi maayyaa eetu seegalee ani si gaggeessu dhaqee dirree boolee. Bakka kanatti kiyya gamarraa asitti hin dabalatu, shamizaatii chappoonii qabu kana jechuudha. Laalime ziiniif hin dabalatu. Ajaa'ibi maayyaa eetu seegalee. Haalaan actingii sirriitti wanti jechuun dadhabullee viidiyoo sirriitti wanti godhan fakkaatti jalaalu. Hagamachiitiin jiru maa akkana jechi jira, fataadha mukaa minaamin jechi jira isaa. Garuu Lilii Gumaa afaan sirriitti reaction sirriitti danda'anii nama sirriitti viidiyoolee bareechee dalagu, bakka isaan itti dalagan illee, boottaan isaan itti dalagan illee boottaa fataa itti boottaa bareedduudha. Muuziqaa dalagan muuziqaa bareedaa, muuziqaa kabaraa jechuudha, muuziqaa ajaa'ibaati. Mee haalaan. Rifeensa isaa fadan bahar gamanarraa si darban si darban. Bakka mataa afaan haalaan argaa haalaan jennaan bakka boottaa bareedduu, boottaa viidiyoo taate jechuudha. Boottaa ajaa'ibaati das jettee. Koosoo yurara durbana hambisan si jala. Rifeensa isaa fadan bahar gamanarraa si darban si darban. Gara koosoo yurara durbana hambisan si jala. Gara koosoo yurara durbana hambisan si jala. Bakka taateen beeku qaama kiyyaa keessa. Bakka taateen beeku qaama kiyyaa. Marraa muuziqaan bakka itti haalaan das fataan iyya as isiniif galaa, bakka waan inni jechuu jiru dhonta nu gaafatee ture. Bakka taateen beeku qaama kiyyaa keessaa jechuu jira. Bakka gaa isa dhuguu hin beeku qaama isaa keessaa jechuu wanti ta'e jira. Haalaan jechuu jaalalti bakka laali muuziqaa jaalala bakka asi das nama godha, hedduu takka haalaan das nama godha, muuziqaa ajaa'ibaa bakka kanatti bakka. Akka naannoo wallalee dawaasa. Akka naannoo wallalee dawaasa. Jaalatite haamtuun na jabeessite yaada galgaluun naada annabi dawaasa. Jaalatite haamtuun na jabeessite yaada. Dhugaatti fakkaata asirra simmeetiin isaanii jechuun giseen fuulisa adda addaa faagannee jireenyi nu dirqullee bakka muuziqaa ajaa'ibaa jechuudha bakka kanatti jechuudha. Bilifoormeen reacting gisee acting gisee waan asirratti jechuudha. Haalaan das das bakka wantas nama jedhu jechuudha. Adda addaa faagannee jireenyi nu dirqullee jee gizeeniif baasuu jechuudha, sagalee sirriitti tolchee wajjin jechuudha gizeeniif baasuu laalaan nama. Adda addaa faagannee jireenyi nu dirqullee sirra hafuu dandayuu wayyaa si arguu malee, sirra hafuu dandayuu wayyaa si arguu malee, ati buuqaabataa tani gaadhaa dhabsuu beekamii dandayaa garaan koo si obsuu. Ati buuqaabataa tani gaadhaa. Saya bakka ati burqaa beekamiin dandayaa garaan koo si obsuu. Bakka muuziqaan bichaan garuu classical jala dalagame, muuziqaa afaan keessaan kan duraan ta'e waa wal fakkaatu kun mala kan irratti jechuudha, xiqqoo wal fakkaatu na fakkaatti. Kana malee garuu muuziqaan isaanii haalaan das bakka namni cameraman jetta, directing nama godhetta, editing jetta, bakka ajaa'iba godhanii dalagan jechuudha. Garuu muuziqaa bichaan garuu kan irratti muuziqaa duraanii sana yaadachiisa, xiqqoo classicalis muuziqaa sanii wal fakkaata. Mee itti funeetu maal? Beekamii dandayaa gara koo si obsuu. Xiqqoo gartee muuziqaa jedhamu kanatti wanti godhe malee muuziqaa fataa jee, garuu xiqqoo jarri kun muuziqaa xiqqoo waan wanti godhe na fakkaatti. Gisee ilaalu hedduu jechi sirriitti irratti wanni acting godhe, garuu bareeda muuziqaa fataa jee. Dhumarratti muuziqaan classicallee muuziqaa afaan na fakkaatti, bara muuziqaa afaan fuultanii dhuga dhuga lakkii, soba soba lakkii, sina manneen natti ta'e shakki sanis gisee biraa qabadheetu dhufa. Garuu bichaa ijoolleen tun dalagaa hedduu dalaguu jirti. Akkasuma wajjin garuu viidiyoon isaanii hedduu ilaalamnee fi haala lakkifnee xiqqoo turanii jiranii hagamaa 28,926 ilaalee fi gara ilaalamnee jechuudha. Akka muuziqaatiin silaa muuziqaa fataa jedhu muuziqaan sirri ilaalamuu qabu, garuu ilaalamneef muuziqaanii osoo silaa karaa kanaan iddoo gargaaree namni hedduun isaan quban qabne, namni hin beeku. YouTube gubbaa seename Afrikaa Entertainmentii achirra galaksanii isaan achirraa hedduu tokko wallahi muuziqaa uffataa jee dalaganii. Kanaan danda'e muuziqaa hedduu dalaganii, muuziqaan isaanii muuziqaa babbareedaadha. Kun kabaraa miti, muuziqaa inni dhuunfaa dalaganii qabanii, muuziqaa sargi sargi irratti illee dalaganii, muuziqaa uffataa jee dalaganii Afrikaa Entertainmentii gubbaa jiranii seentanii daawwachuu ni dandeessanii hanga dhumatti qoyuu jiraatan. Boyidha. Director giitarri kalarii liigumaati ifumaaf godhanii, producer by African Art and Production dha. African Entertainment present godhe. Bichaa muuziqaa fataa jee, bakka editingiin isaanii sirri bareedaa, muuziqaa fataa jee seenaa daawwadhaa fi muuziqaa haalaan tas nama jiru tokko isin jaa anis.